No tengo. 2, 1. Hayyee Abbaa Gadaa Qaabatoo galaana qaxxaamurtanii samii keessa balaliitanii biyya Minnesotaa dhufuu keessaniif itti gammanneerra baga nagaan dhuftan anaa dhufu. Baga nagaan nu eeddanii isinis qophooftanii akkana nu simachuu keessaniif kabaja guddaa isinii qabna ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jedha. Isinillee aaddee haadha falmattuu haadha qabsoo aaddee Zubeedaa akkam jirtanii baga nagaan dhuftanii Minnesotaa dhufuu keessaniif gammachuu guddatu nu dhagahama. Baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Nuhis akkasitti baatanii nu qilleensa keessa haara guddaa balaliinee dhufnee rippoortii dirree xayyaaratti baatanii dhiiraaf dubartiidhaan shamarreef daa'immaniin qeerroof qeerrittiidhaan ililfattanii akkasitti kaameeraadhaan viidiyoodhaan nu waraabdanii nu simattanii nu eeguu keessanii fi baay'ee isin galatoonfannaa baga nu eedan baga wal agarre isiniin jedha. Hayyee baga nagaan dhuftanii. Amma wanna dhuftaniif qabdanii wanni isin dhuftaniif sikoomandoo idil addunyaa hundeessuudhaa fi kana irratti ammootu isin nu wajjin jiraattanii wanna kana nu wajjin hundeessuu keessaniif gammachuu guddatu nu dhagahama. Mee imalli keessan maal fakkaata? Abbaa Gadaa Qaabatoo irraan eegalla. Shoraa bulaa jedha. Imalli keenya baay'ee ittiin gammannaa. Sikoomandoon jabaate jechuun Oromoon hundi jabaate. Gaafa sikoomandoo sirni isaa ka duubatti hafe kun ol ka'e. Gaafa sikoomandoon idil addunyaa keessa jiru sirni ofii jabeeffatee jedhee sirni gadaa keenya bakka akka duriitti deema jennaa. Garuu baay'ee sirna nafxanyaatiin sirni gadaa keenya ka barbaadaa'e sababa kanaan bakka nuu deebaa jedhee gammachuu itti qabaa. Deeba hin deebalee jechuun biyyi hunduu abbaan gadaa odaa. Nabee odaa hundi sirna ofii sirri deeffatee jira. Nus sababa kanaan sirni kunis nuu deebaa. Uummanni keenyas obbaraa mirga ofii hedduu duriitu falmataa ture miidhamaa akka ture isa jalqabaa keessatti uummanni keessattuu sikoomandoo uummata qubaan hin bullu lubaan bulla jedhee mirga ofiitiif dhumataa ture sun adda quba ofiitii quba dhiisee luba ofiitiin gaafa sirna kana idil addunyaatti hundeeffatee. Sirni kun cimee gadhaabate sikoomandoon bakka hunda jiru aadaa ofiitiif seenaa ofiitiif hin deema jedhee hawaa qophii kana qopheessuu keessanii baay'ee itti boonaa ittillee boonee uummanni sikoomandoollee akka itti boonu uummanni Oromoo hunduu akka itti boonu waan gaarii akka nu hojjettanii ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Hayyee Abbaa Gadaa sikoomandoo Odaa Roobaa galatooma isinoo aadde Zubeedaa maaltu isin dhagama maaltu isin kakaase bakka kana dhufuudhaaf? Ani dhugaan sikoo mandoo yoo jedhan arsee ilmaan arseetii sikoof mandoo arsiidha. Arsiin ammoo yeroo marayyuu wanna maraan beekummaan hayyummaan gootummaadhaan takkaa namaaf gadi hin jenne sirna habashaaleef gadi hin jenne har'aan mootinuyyuu sirna isii Odaa Roobaa kana deeffachuudhaa fi waggaa 138 waggaa wayikaa duubatti hafeetiin sirna nafxanyaatiin aadaan isii baduudhaaf yaaliin godhame haga har'aa tirsitee afaan isii aadaa isii bakka kanaan geettee jirti. Kanaafuyyuu akka idil addunyaatitti sirni sikoof mandoo kun akkasuma ammoo akka Oromiyaa fi Oromoo guututti Oromoo sikoof mandoo arsii guututti akka inni deebi'u baay'ee itti hawwa ittis gammada. Har'aa ammoo sirni kun qaadhimamee wixineen isaa eegalamtee calqabamtee akka idil addunyaatitti har'aa korri kun adeemsifamee addunyaan guutuun akka isii agarteetiin kora kana simattu baay'ee gammachuun kana hin jenne natti dhagahama. Anis akkasuma. Jila kana wajjin wanni bahaara qaxxaamurree xayyaara qilleensa keessa balaliinee dhufneef kora kanarratti argamnee kora sikoomandoo idil addunyaa kana dhaabuudhaa fi akka Oromiyaarraa bakka buunee wanna dhufneef gammachuu kanan jenne natti dhagamaa jedha. Baay'ee ulfaadha. Abbaa Gadaa Odaa Roobaa Obbo Qaabatoo akkam jirtu ammallee irra deebi'ee isiniin jechaa amma. Hundeeffamni Global sikoomandoo kun maal barbaachise? Hundeeffama jechuun obbeekuu.
of dagatee namni keenya ka jiru of beekuu wal beekuu wal baru hundeeffamni kuni sababa san hin uumama hin dhumne saba keenya ka asii qophatee asii abbaa biyyaa ta'ee minisoota oromoo minisoota oromoo diqqoota jedhan san oromoo guddoo jennee ergaa isaa dabarsuun kunuu sababa kanaan sababni kun ammoo bodhaa dhufuuf ijoollee teennaan maatii keennaan boru hundaa'ee gaaf jedhe bu'aa guddaa nuuf qaba hiika nuuf qaba aadaa ofii baruu seenaa ofii baruu kaleessa gadaaf akka namni keenya du'e baruu gadaaf akka hidhame harmii akka cite harkii akka cite barsiisuu ijoollee teennaatiif bu'aa nuuf qaba jedha maaliifi yeroo armaan duraa gadaa qubaan hin bullu lubaan bulla jedhee dhumateera namni keenya seenaan kun uduun baratamne akka nuyi jedhaan dhumanne uummata keenya barsiifne akka seenaa duri sirni gadaa jechuun amantaa kamuun tuqu eenyu nuun miidhu sirna dimokiraasii sirna seeraa sirna hiyyeessaaf dureessaaf qixaa waan ta'eefi sirna kana ammoo barsiisuun bu'aa guddaa sirna kana hundeessuun oromoo bakka inni jiruuf keessattuu oromoo arsii kanaaf bu'aa guddaa namni of beekaa walirraa waa barataa bakka hunda deemanii barsiisanii hayyoota jira manguddo jira haadha siinqeeti jira waan dura arsiin kootu dhufe hin dubbatu kan hunda barsiisuuf yoo hiddi kun dhaabate nuu ta'a jenneeti gammachuutti qabna bu'aan isaa gudda akka kiyyaatti bu'aa olaanaa qaba nuu dhukunu amma as fiduun kunuu waan kana amma ganaa yookiin isteeppii biraa nu fiduu danda'a yookiin mootummaa naannoo biraa nu fiduu danda'a yookiin bakki bu'aa guddaa uummata keenyaaf qaba jedhee hawwa keessattuu dhala dhufuufi barumsa ta'a wanni kun idil addunyaa sadarkaa idil addunyaatti sin koorri kun dhaabatee mariin sirna gadaa sikkoo mandoo yookiin gadaa arsii geggeeffamuun bu'aa guddaa barumsa nuu kennaa nu kakaasaa kanatti aansee diinagdee yookiin qabeenya tokko horatuufis uummata keenyaaf baay'ee bu'aa jedhee hawwa. Baay'ee bareeda abbaa gadaa qabatoo akkuma jettan nama keenyaaf ijaaramsi barbaachisaadha. Ijaaramsi yoo ijaaram gaaddisa tokko jala qabaachuu gaaddisa waliigalaa qabaachuun gaaddisa arsii qabaachuu arsiin bakka takka wal geettee oromoollee utubuun oromoollee gargaaruun ofillee gargaaruun addunyaallee gargaaruun wama jiraate. Nama ijaarame irra jirti waa hundinuu ijaaramuudhaaf haalli itti jalqaban haala akkanaa kana yookaan mootoo sikkoo mandoo idil addunyaa ijaaruun illee kan irraa dhufa haa ta'uuti jalqabarraa gandarraa yookaan warrarraa yookaan gosarraa ijaaramuun barbaachisaa akka ta'e itti hubanna. Addi Zubeedaa ammas gara keessan deebi'a haala ijaarumsa kanaa keessatti. Dubartiin gahee maal qabdi? Siinqeen gahee maal qabdi? Warra dubartootaati hoo dhaamsi isin dabarsita maali? Ijaarama keessatti dubartiin sirna gadaallee gahee qabdi? Gahee fi dandeetti qabdi? Haati siinqee ijaarama dubartiin maaliif barbaachiif yoo jennee wurtuu lafee duudatti dubartiin waan kamuu keessaa dhabamuu hin qabdu jechuudha utubaa manaati. Manni tokko utubaa malee dhaabbachuu hin danda'u. Erga utubaan dhaabate baaxiin gubbaa koruu danda'a. Dubartii jechuun utubaa manaa jechuudha. Utubaa biyyaa jechuudha. Utubaa sikkoo mandoo jechuudha. Dubartii malee wanni tokko ifaaf yookaan ammoo galmallee gahuu hin danda'u. Dubartiin siinqeen ammoo haadha siinqee jiraachuu jechuun fannoo diimaadha jechuudha. Araara jechuudha. Dubartiin siinqee haati siinqeedha araara jechuudha hiikoo biraa hin qabdu araara ta'uun ishee akkamii yoo jenne yeroo oolaan hammaatu dubartiin siinqee qabattee ililfattee lagatti baatee dhiirri karaa hin qaxxaamurtu namni tokko karaa hin qaxxaamuru horiin karaa hin qaxxaamuru oolaan sun guyyaa isiin lagatti baate san rabbiin kadhattee rabbi yeroo san roobee fi gannaan galti jechuudha lammaffa ammallee waraanni yeroo hammaatu jechuudha. Yoo waraanni hammaate dubartiin tun ililfattee siinqee ifii qabattee waraana kana walakkaa seenti waraanni kun addaan dhaabata araara jechuudha fannoo diimadha. Yoo dhibeen adda addaa hammaatte dubartiin tun akkasuma ililfattee lagatti baatee rabbii ifii kadhattee yoo dhiirri jidduu ka dhufu taate dhiirri sun hin taru korma itti qala jechuudha seera cabse jechuudha. Seera san cabsee akkasuma sunillee dhibeessa rabbiin irraa deebisa jechuudha. Fannoo diimaa gargaarsa jechuudha dubartiin. Akkasuma dubartiin qanafaa qabdi yoo deettes kabajamtuudha jechuudha. Dubartiin takka hagajjii ajahatti qanafaa san yoo hidhatte
abbaan mana isiituu ol jedhee ija keessa hin laalu jechuudha. Dubartiin wayyuudha jechuudha. Kabajamtuudha. Hin wayyamti jechuudha. Wanna hunda keessatti nyaaphi si hoosii seeni hin wayyamaa jechuudha. Kanaafuu dubartiin siinqeen kabajaa gana geettu qabdi jechuudha. Dubartiin hortuu lafee duudati. Baay'ee ulfaadha. Baay'ee galatoomaa aadde Zubeeydaa. Amma kurri kuni guyyaa sadiif deema. Buru jalqaba. Sagantaan isaa hoo maal fakkaata? Waan irraa nu qooddan qabdani yoo waan beektan qabaatan irraa nu akka qooda guutan barbaadna takka. Lammaffaa mootuu warra naannoo kana jiru Minnesota yookaan mootuu Minneapolis St. Paul jiruuf dhaamsi Oromoodhaaf dabarsitan hoo maali? Oromoo yookaan mootuu sikkoo mandootiif guyyaa kubha qabdammoo Oromoo kaawwaniifillee walitti waan qabdammoo maal fakkaata bagadaa qaama ta'u? Tole korri kun akkuma jedhani baruurraa ka'ee akka guyyaa sadiitti fuufaa korri kun ammoo kora maqaa sikkoo mandoowaa jennu malee kora Oromooti. Kora Oromoo kamittuu Oromoon hundi akka dhufee kora kana nurraa qoodamu hawwaa. Maaliifi korri kun nuti amma sikkoo mandoo Oromoo Arsii yoo jennu damee tokko. Dameen kun yoo jabaate Arsii Oromoon jabaate jechuun. Oromoon kamuu kora kanarra argamee waan ga'e waan hanqate akka nu waliin qoodamu dhaamsa dabarsuu barbaada. Yoo ka ergaan keenya dhaqqabillee ergaan koree kanaa dhaqqabillee yoo jiraate kan dhaqqabnellee obsee Oromoon obsaa waan ta'eef kora kanarra argamee nu waliin qoodamee waan tole nu waliin ta'u gammadee waan hanqate nutti himee yoo jedhe irratti gammadaa. Garuu namni kamuu korri kun kiyyaa miti akka Oromoon duubatti hin qoollifanne dhaamuufii barbaada. Korri kun ammoo akkuma amma sikkoo mandoo yookiin Arsiin itti cime gareen hunduu akkasii yoo cimee jedhe biyyi Oromiyaan tuni hin jijjiirama fidaa. Kora kan ammoo kiyyaa miti namni kamuu akka duubatti hin dhiyeessine akka duubatti hin guuranne waan isaan qate Oromoon dhuftee wal gaafatte waan isaan qate illee dhufanii akka koree tanaaf nutti illee himanii akka sirreessinee korri keenna milkaa'utti hin hawwaa. Garuu korri akkanaa idil addunyaan biyya akkanaa keessatti isa jalqabaa waan ta'eef baga gammaddan jedha uummata Oromoo hundaanuu baga gammaddanii gammachuu kana ammoo waliin dhumnee qoodamnaa keessattu warri Minnesotaa Oromoo diqqoo duraan jedha irraa kaafnee Oromoo guddoo jenne kun hundi nu bira argamee guddinna ofii mul'ifatee aadaa ofiitiin taa'ee mari'atee sirna kana oduu geggeeffatee baay'ee itti gammadaa. Garuu dhaamsi nu qabnu aadaa Oromootitti wanti komatellee yoo jiraate dhufee himatee dhufee gaafatee ka dhugaa dhuga jedhee ka dharaa dhara jedhee wal araarsa Oromoo wanti isa adda godhu akka nama biraa duubatti walirraan dhiyeessu aadaa teena tanaa aadaa teena deebisuuf deemaa jirra aadaa teenaan dhufee akka nu gaafatan korara kanarratti wanti namni garaa waan qatellee jiraatu dhufee akka nutti himatee nu gaafatee nu hundaafuu qixa Oromoo kamiifuu. Sikkoo mandoo qofaa miti namni kamuu dhufee qoodamee nurraa akka jedhu barbaada kana hawwaa jedha. Aadde Zubeeydaa haadha qabsoo isinoo kanarratti wanni eegdan dubartii biyya kanaarraa wanni isin eegdan dhaamsi dubartii biyya kanaatiif dabarsitan dubartii Oromootiif dabarsitan maal fakkaatame? Ani dubartii Oromootiif wanni dabarsu korri sikkoo mandoo kuni kora Oromoo addaan baasumti kora Oromoo ijaaru malee. Oromoon maccaaf tuulamni yeroo ijaaramu Oromoon sikkoo mandoo gargaaraa turte. Oromoon booranaaf barreen tumatu ijaaramu Oromoon sikkoo mandoo gargaaraa turte. Akkasuma ammoo afran qalloo yeroo ijaaramtu Oromoon sikkoof mandoo gargaaraa turte. Kora kiyyaa miti keessatti ijaaramu keessatti hirmaadhu hin jenne humna taatee fi gurmuu taatee fi bira dhaabbattee nu ammoo wanti addaan nu baasu sikkoof mandoo maccaaf tuulamaan afran qalloon booranaan adoon ta'in Oromummaadha wanti walitti nu fidu. Ammallee nu arsoomin ijaaramutti wayita jirru saba yookaan ammooti nu maccaatiin ka booranaatiin ka afran qalootiin addaan baane jechuu keenya adoon ta'in kora kanarratti cufti dubartii Oromoodha. Kaabaa kibbaa bayaa dhihaa Minnesotaa keessa jirtu akkasuma idil addunyaa keessa jirtu kora kanarratti nuuf argamtee ijaarama sikkoo mandoo kana nu bira dhaabbattee akka gurmuu nuuf taatee nuuf baatee kora kana nu wajjin ijaaran Oromoo cufaaf ergaan kiyya kataru jechuudha.
baye gada toma de zubeda akagari am sadabar fatani isinu dam sadduma wonne dubat isin dubatan yo jrate yo kamutu karora kanan ala yoro brati fun isin qabdan yo kabije kana yo turtan mal godu akabar badan yo kagarbi yabradim tammo yo ka state bradim tammo kora guyasa dini kanan alatti wonne si yadda male yaani kenne rabbi nu gargare stepin romom jiruba ewan tefi stepi lama sadi rabbi inda wana inne hawina damse malle rade debi an kenu barbadu ada romo otitti ada ofi beku man romo ada ofi yechoni namni adan qamne sabni kamu injiru ada ofi ammo ka qabu kana abaka bajata adan kesan itibajira nuta mumarsa tanu akumaje kana sirni ku sirna idile yogi da bata ka taw barbada aka minnesota qofa duntan stepi hundattu qopin kun aka tifuf hawa kambira nu ta mojilli ma dubne kun stepi minnesota qofa duntan stepi le masali demne da wanne irga ke na darfanne debu hawina yo rabbi mulki rabbi ratate yani ke na kana garu bakka demne hundattu oromon oromon hundinu namake na ye aka naganu raga nu gafate nusimatu hawa namsi guddan ammo ke sattu minnesota maqaqaba man minnesota kuni garahan qo fi komi ofi qabudise nu cina kadabatu hawa namsi guddan ken oguru nako armandur ormanu nyata ture ormanu diba ture amma numa wali diba jirra dibu han dimne garama wali dumne tunnan qatte tunnagete akajinu ada oromotitti ke sattu oromon arsisi komando kuni ko tu febe waanan qatte tannan qatteya tunnasi tiya kun adan ke na kanu jala hanamne kan hubate ka garan qatte le dufe ka gara ga le kanu dufu ramsa dabar su barbada horabula asinje isinle horabula amma kan ratu wonna takitti na qabsiftan ko tu dufen kun amnanno brad haga maka juru beko ko tu dufen kun malida ko tu dufen namni yo ya dufe sirna walwa ma aka ada romo arsititti yani to ko dufe ko tu dufe qorama ta aluka tijira murti jira ko tu dufe ma fakkana bay ya woli ada ci sanje ko tu dufe ma fakkana bay ya bayi bay ma bay kana bay kana bay jede woritti ma yero dubato orkein dubato danga qaba yoro wahima to me wahima dana rafu da jira orkein ka seyra jecho higgi yokin ada romondi si komando hun ke sakab hundirun qaba hinganne jecho tan romon hundun qaba kan kenamo haga mawani banne bifakana duti fayyada mani ba yenamato la jecho ba yate ti ade zubeda hada kapso kambra amma wonni sin jettani wonni najala hafe jettani yojrate cara isadu masini kenna studio kanabat ani wanni yedu oromo minnesota ke sajurtu minnesota jechun oromia tikko adontein oromia la maffo jechuda akallalu ti jechuda ummanni oromo da ummanni hagana gahu ke satti argame dugan baye namati tola mana sayosenan oromo argani mana kana sayosenan oromo argani oromon hagana geetu tun oromon gurmu hagana geetu qabdu arsin jechuda ke satu arsi da wanni argutti juru arsin tun jechuda arsomni qorsoma akkajedan arsin ifin fimiti ambafu wan toltuf hadatiya awwa ambatu awalati yala fajala gadi dabas akoromon jette arsin mammaite sanitti kamu hata ukamu wan ambatol chu qofadonta inteen akkatol fannu nu ilman abbato koti ilman arseti arsida sikof mando timbul manni kenna kanafu oromon sikof mande taate chofti kora kana ratti bor akkanuf argam tujeda baye galatoma ulfada kurke san kora milki akkatau hawwe kenna hawwe kenna mara nu lesin wujinjira kora sikko mando idla dunya isa jalqaba hundesu ratti argamtani nojin hundesu ke sanif ulfada galatoma milkaya jinna karake nanu horabula sen zirada jillikun jiladeddebe ummata oromo hunda ya yadachis oromo ira darbe adunya hunda akhir machim wadinu hata sisu ulfada horabula sidinjeda galatoma dan we done.